Abbatu manjee raqaa jengasa. Aboo raqaa mucaan daa'ima qalbiin qabsinarra. Sheekhinni dhufa naamusa keessaniin ta'a amma. Cufi TV kanas. Cufi. Baala goomtee asitti goobarraan. Haaf ammaan asii isin fageessaaf. Waan akka ati feetu rabbi si haa taasisu. Amiin. Barsiisaa nuti ijoollee barsiisa. Kaayyoon ta'e guddoo waan baranne barsiisuudha diin rabbi kana. Guyyatti gattiqqaatoo gushan akka naa qaraasistu. Nin barsiisaa nama. Isaanis kanas bitaa fi mirgaan qabdanii barnoota keessan. Qabxii addunyaa ulamaa addunyaa taatanii hayyoota addunyaa beekamtoota addunyaa taatanii inshaAllah. Harkaan imaana waan tafaataati harkaan imaana waan gaafa xiqqaa. Amma anaa miti ana ka islaamaa dheete kaafirri nu beeka imaana hoggaa daabboo hoggaa nyaattu yoo suuta nyaatte imaana nyaatte jechuudha. Lakkoofadha. Kadire saati jiidha. Ansiime hunda niin beeka ganaan dhufin. Akka ati beeytuttis deemuun hin beeka akka ati karaa ati beeynenis deemuun hin beeka. Mobaayila irraa hin qaraasin jee mobaayila irraa hin qaraasin ansiimee hin jedhu. Aboo biyyaan. Namaan shawwatamu. Nama gabaabaa nagarre ayilee. Hin shawwatamu. Aboo nagarsiisan kaa maan nagarsiisan. Chaata kana fayyadamu waa xiqqoo jilbifadhu mee. As quraanaan qaraasuu deema ijoollee warra abbaa Kadiiree takka quraanaan qaraasuu. Kadiiree kana kana gataa jilbifadhu nageessu. Asin jira takka rabbiif malee namaaf illee jilbifadhee beeku ani. Kana kabajaa cinqe. Aboo Cinqile kan mataa kana keessa sidee akkana shafiis hin godhiniiti. Asii hoo arraboota agartee mi? Cinqa cinqaa hoo deema. Ani ilmaan kiyya laal niin sirreessaa fi niin sirreessa yoo isaan waajan hoolotatti fidee akkasii hidhee hoolosaan cafaqaa cafaqaa muka funyaan ka'e mana hidhaatti isaan galchee fixuu ta'a. Na arka Hadiir gurbaan guddaa aboo Hadiir. Akka hiitee qajeelchite akkatti. Ajaa'iba. Dooddee xiqqoo sararraasii miti. Akka nama deemu takka deemu. Maali akkamii? Hadiiree. Bos, bos, bos. Hai. Bos. Hai, darasaan ammaa taarra. Kommee guyyaa dhiyoo kan kanaa miti isa kabiraati kun.